Kun Radio Afura Biyyati. Radio Afura Biyyaa dhimmoota Oromoof Oromiyaa laallatan irratti torbanitti si'a tokko sagantaa garaagaraa qabattee kan dhiyaattu madda odeeffannooti. Kun Radio Afura Biyyati. Harka fuunee attam jirtu dhaggeeffattoota keenyaa kun reediyoo Afura Biyyaatii sagantaa keenya guyyaa irraa qabannee kunoo dhiyaanneerra. Yeroo ammaa kana akkuma beekamu barattootni Oromoo kooleejii fi yuunivarsiitoota garaagaraa keessa jiran gaaffii mirgaa qabatanii ka'an otuu lafan kaa'in hiriira nagaa godhan wayita itti fufanii jiranitti mootummaan immoo ajjeechaa, hidhaa, reebicha barumsarraatii ari'uusaa ittuma fufee jira. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa hidhattootni mootummaa yuunivarsiitii Wallaggaa seenuudhaan doormiitoorii barattootaa caccabsanii ajjeechaa, reebichaaf hidhaa raawwataniiru. Kaleessa qofa yuunivarsiitii Wallaggaa keessaa namootni 4 akka ajjeefaman si'a dubbatamu gara namootni 200 immoo akka madaa'an gabaafameera. Guyyaa har'aa immoo hiriira nagaa kanaa qindeessitaniitu sababa jedhuun barattootni barumsarraatii akka ari'aman baruu dandeenyee jirra. Dhaggeeffattoota keenya haala yeroo ammaa biyya keenya keessatti ta'aa jiru hordofne fuula feesbuukii keenyaa irratti waan baasaa jirruuf karaa www.facebook.com/radio afura biyyaa nu hordofuu dandeessu. Raadiyoo Afura Biyyaaf yoo laayikii laattan wanta nuun yeroodhaa gara yerootti achirratti baasnu isin qaqqabuu danda'a. Yakka mootummaan raawwachaa jiru ajjeechaa, reebicha, hidhaaf barumsarraatii ari'uu qofaa miti mirga odeeffannoo argachuu namootaas sarbaa jira. Gaaffii mirgaa barattootni qabatanii kaan duukaa bu'ee hordofuudhaan odeeffannoo dhiyeessaa kan jiru dhaabbatni odeeffannoo Oromoo Miidiyaa Neetwork tamsaasan saatalaayitaaf weebsaayitaan dabarsu mootummaan Itoophiyaa cufuunsaa gabaafameera. Dhimma kana ilaalchisee hoogganaa Oromoo Miidiyaa Neetwork kan ta'an obbo Girmaa Taaddasaa waliin gaaffiif deebii gooneerra. Kana malees qophii keenyaarraa keessatti gidduu kanaa ajjeechaa barattoota Oromoo irratti mootummaan Itoophiyaa raawwachaa jiru mormuudhaan mana marii mootummaa naannoo Minneapolis fuulduratti midhaan lagachuudhaan kan sagalee isaanii dhageessisaa turan dargaggootni Oromoo mootummaa Ameerikaa biratti sagaleen isaanii dhaga'ameera. Manni maree steeta Minneapolis gochaa suukanneessaa mootummaan Itoophiyaa barattoota Oromoo irratti raawwate balaaleffachuudhaan ibsa baaseera. Waa'ee ibsa kanaaf waa'ee qabsoo dargaggootni Oromoo Minneapolis godhanii ilaalchise dargaggoota kana keessaatii tokko kan ta'e dargaggoo Edoo Dawwaanoo waliin haasawaa gooneerra. Jalqaba irratti garuu gaaffiif deebii hoogganaa Oromoo Miidiyaa Neetwork obbo Girmaa Taaddasaa waliin goonee isinii dhiyeessina. Dhaggeeffattoota keenyaa hamma xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin taatan kabajaan isin affeerra. Ya dirqama lammummaa ati dirqama biyyummaa akeessuma kan eenyummaa eenyu waraanaa ati eenyutti duula lammiitu caala lammiitu caala lammii waliitu caala waggaa dhibban kaleessa agaaf caalaan koofaa malee tarka barmanuu ciree deemsa jijjiirratanii keessanuu qabatanii nurratti wal faarsanii maadaanuu fotoksanii sunuu yoom gahee miti qabeenya nu saamanii lammii koo iraarsanii tuffiin nu xaadatanii qaaniin beektuu yafafeen eegaltuu ilmoo corofeen eegara buluun hin hafeen gaafa abbaan biyyaa dhufeen esi baasisa urgufeen gaaddee bituun alatteen etabbaa ormaa farsitiin etabbaa kan shee amatteen ooyoo faarsee maal qaban manaan faarsa abbaan qaban matabbaa koo tokkicha kun abbaa koo tokkicha kun hojaarsa koo bortaaleensan atasa qofaa saaleencan adeemaan karaa bulan bakka aduun itti hiiteen kaajeelaan galbii bulan ati iddoo garaansaa guuteen bakka garaansaa guuteen lammii maal jedha laata adu'aa jiraatti baateen
Gocha kalesa turen ekuno arraso jiran atakami rafen bulan Akaminan chalisan akan kalesa yadaten etarras naman kararsan Kalmada da furen gema fantai asasan alami banka badamsan Gara cabena yadun ulubudu dan oledan amalanta eurursan Obbo Girmaa Taaddasaa tamsaasni saatalaayitaa Oromoo Miidiyaa Neetwoork attamitti akka ukkaamfameef eenyu akka ukkaamse nutti himuudhaan gaaffiif deebii keenyaa nuuf eegalu. Leessa caamsaa 13 saa ganama 4:38 AM GMT irratti jechaadha. Kinimmoo akka biyyaatti ganama saa 7:38 irra eegalee tasaasi keenya karaa gama saatalaayitiitiin kan biyyatti darbaa ture akka dhaabbate karaa addaatiin mirkaneeffannee jechaadha. Sarviis provaayidariin keenya tajaajila kan nu kennu kan nu beeksiseera jechaadha. Sanaan dura immoo caamsaa 2 irraa kaasee marsaan keenya weebsaayitiin keenya oromiyamiidiyaa.org biyya irratti akka dhaabbate barreerra beekna turre. So kana ta'ee jechaadha. Egaa maal hojjechaa jirra durumaanuu wanti kun dhaadachuu akka danda'u eegna turre. So ammallee tartiibaan hojjechaa jirra isteeppiidhaan jechaadha. Garuu nuti at least yaadaan qophoofneerra waan akka isaa akkuma dhalatu. So waanuma keenya pilaanii keenya isuma irratti isuma implementii gochaa jirra jechaadha. Yeroo muraasa nu fudhachuu danda'a. Maallaqallee baasiillee nu baasuu danda'a. Haa ta'u malee isarratti hundumti keenya iyyuu waliin taanee hojjechaa jirra. Yeroo dhiyootti qilleensa irraa akka oollu saba keenyaaf illee waadaa galleera. Deebinee qilleensa irra oollaa diiteelii isaa amma murteessinutti himuun waan himuun qabu. Gaaffii kee sadaffaa irratti immoo eenyutu dhaabeessa jedhu irratti nuti mootummaa Itoophiyaadha jennee amanna. Maaliif jedhamee akkuma jedhe kaleessa dura guyyaa 10 dura weebsaayitiin keenyas biyyattii sana qofatti dhaabbateera. Wal akkuma beekamu mootummaan Itoophiyaa sagalee adda ta'e ispeeshaalii sagalee walaba ta'e walaba kan ta'e waan jaalatu miti. Kan ammoo kan barsiisu isinimtiyyuu warri gaazexeessonni yaada isinirraa kaasee jechaadha. Namoonni adda addaa gaazexeessonni hidhamanii yookiin biyyarraa baqatanii jiru. Miidiyaaleen adda addaa karaa barreessaaf barbaanneessaa ta'e karaa elektiroonik miidiyaan ukkaanfamee jira. So biyyattii addunyaa kana keessatti free miidiyaa kan dhabsiisee jiran keessatti mootummaa tokko yookiin tokkoffaa yookiin lammaffaadha jedhamee yaadamu. Karaa biraa immoo egaa especially yeroo kana saba Oromoo irratti waan gahaa jiru hundumti keenya iyyuu hin beekna. Waan kana immoo especially barattoota Oromiyaa naannoo keessa hunduma jiraniif uummata Oromoo mana hidhaatti goraa reebaa ajjeesaa jiru. Sana immoo Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hojii keenya sila ta'eef isa gabaasaas turre uummatattis dhiyeessaa turre. Sana qofa osoo hin ta'in immoo uummanni Oromoo biyya alaa jiru tokko ta'ee sagalee isaa mormii isaa agarsiisu isallee akka gaariitti gabaasaa turre. So innaa Oromoon akkasitti wal ga'ee nuti immoo biriijii taanee arganii maybe sodaatanii jennee tamanna.
So kanaaf waliin naa walitti ilaallu mootummaa dhumatu cufeenneeti yaannaa uumaa karaa kootiin shakkiin qabu. Yeroo darbe yeroo mootummaan Itoophiyaa Deutsche Welle, VOA akkasumas immoo televizyinoota asbii Ameerikaatii Itoophiyaatti darbanii yommuu ni jaam gochuudhaaf yaalii godhe yookiin immoo yeroo ni jaam godhe akka inni godhe signaalii warri saatelaayitii tamsaasu sun argataniin mootummaan sun ifatti saaxilameera. Haalli akkasii ammas waama ta'e fakkaata. Kanaafiyyuu mootummicha dhugaatti kana gochuusaa ifatti himuun hin danda'ama. Egaa ammas warri tajaajila kana nuuf kennan waanuma kana nu barsiisanii dhibbaa dubbatti isaanuma jedhanii ibsuudhaaf maybe guyyaa tokko booda akkasittiin nutti ta'a. Haa ta'u malee isaanis isaanuma mirkaneeffachaa jiru. Yoo kana keessatti specifically isaan jaamii godhan isaan irraan dhageenya. Haa ta'u malee ammaatti wanti nutti mahaa jiranis achumarraa akka dhaabbate achumarraa interferensiin akka jiru biyya Itoophiyaa qofarra akka ta'e beekameera. So kuni baramuu hin danda'ama yeroo keessatti. Oromo Media Network tamsaasaa eegaluuf baasii gaafatu qabaa? Akkuma jedhe ammaa fi kan irratti already kan irratti qophoofne jira. Haa ta'u malee baasii adda addaan nu baasa. Jechuun waa salphaa miti innaa saatalaayitii akkasii innaa dhaabbatus kiraan saatalaayitii qofa baay'eedha. Wanta adda addaatu jira. So baasii kan nuti bajatan goonirraa kan nu baasu jira. Haa ta'u malee ammaattis kan dhaabbanne gargaarsa saba keenyaatiin. Otoo jalqaba yoomaan jalqabiin nu amanee waan ittiin jalqabnu nuuf kenne amma immoo qilleensarra oollee hojii keenya arganii namni keenya Onnuma gargaaru isa saba keenyatti dhiifna garuu baasiin nu baasu jira. Wanta kana deebisanii qilleensarra oolchuuf akka rakkinaatti hin laallu nuti shakkii saba keenya waan hin qabneef jecha. Egaati akkuma obbo Girmaa nutti himtanii weebsaayitiin keessan Oromo Media Network website biyya keessatti akka uummata bira hin geenyeef blocked ta'eera. Oromo Media Network televizyinii tamsaasisaa akka inni uummata hin dhaqqabne jaam ta'eera. Haalli kun akka lammaffaa hin uumamne maaltu hojjetamaa jira ree obbo Girmaa? Waan tokko kan himu barbaadu asirratti tamsaasa keenya karaa sooshaal miidiyaa akka YouTube fi Facebook Twitter uma jirra biyyatti illee qaqqaba. Namoonni intarneetii argatan isa sirriitti ilaaluu danda'u websaayitiin keenyas dhaabbatus jecha. So karaa Facebook fi karaa YouTube ammas nu arguu danda'u. facebook.com/Oromia Media yookiin immoo youtube.com/Oromia Media jedhanii yookiin Google's godhanii arguu hin danda'u. Achirratti nu argatu. Amma nuti deebinee qilleensarra oollutti jechaadha. So kanumaan saba keenyas akka dhaggeeffattoonni keenya akka nu obsan kabajaan isaan gaafan. Egaa amma mootummaan akkasii kun waan fe'ee dhaabuu hin danda'a. So dhibbatti gaarantii gochuu hin dandeenyu. Yoo saatalaayitii bira deemnee furmaata biraan naa dhufne isa sana hin cufan jennee dhibbatti waan waadaa gallootoon ta'een garuu kana cufan karaan deemnaa kana irratti faanii goone amma specifically waan inni kan hin barbaanneef yaadni tokko jiru kan
isaanillee miidhuu danda'u. Yoo waan akkasiidhaan deeman isaanillee miidhuu kan danda'u irra goona haa ta'u malee fuulduratti barraa nuti amma biyyattiin sun saatalaayitii biyya sana qaqqabu hunduma isaa cuftutti nuti intiniin keenya hin dhaabbatu jechuudha tattaaffiin keenya hin dhaabbatu sun immoo maal jedhu gaangeen yoo sakaalaa kuttee jennu yoo sitti kuttee ofumatti karaa biraatiin immoo dhaabbata tamsaasa keessan yookiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork biyyatti saatalaayitiin dabarsu Arabsaat haala kana ilaalchisee haala seeraan alaan akka tamsaasa biyya hin geenye hojii isaa irratti danqaa uume kan mootummaa irratti tarkaanfii fudhatu yookiin fudhachuuf yookiin fudhate qaba. Egaa inni waanuma kanaan duras odeeffannoon dhageenye kan jiru warri saatalaayitii oonii godhan dhiibbaa irratti gochuu danda'u biizinasii isaaniiti haa ta'u malee nuti inni murtii isaaniiti nuti karaa akka miidiyaa walaba ta'e nuti maal gochuu dandeenyaadha. Warri saatalaayitii akkasii qaban maal isaan dhiibbaa isaan gochuu irra danda'anii nuti informationii kennuuf hin dandeenya maal akka godhan inni more one specifically waan ilaallatu miti haa ta'u malee wanti kun akkuma dhageenyutti isaaniif illee waan gaarii miti akkuma naan lakkaafnutti jechaadha riiskii fudhataniifi waan innaa akkasii innaa cufanii kan agarsiisu sodaa guddaarraa kan ta'e kan riiskii akkasii kan fudhatanii wanta akkasii ukkaamsuu kan deemanii akkuma jedhe garuu nuti waan fe'isaa ta'u waan dhaabnu miti jechaadha karaa adda addaatiin saba keenya quunnamuudhaaf yoomiyyuu tattaaffiin keenyas hamileen keenyas ka'eetu jira sanuma jennuuti. Egaati akkuma beekamu obbo Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Oromoo biratti baay'ee jaallatamaatii fi tokkicha Oromoonni karaa televezyiinii miidiyaa walaba ta'e tokkicha inni qabu kanadha. Kun yommuu inni jalaatii ukkaamamee yookiin jaam ta'ee qilleensarraa baduu baay'ee gadduun hin jiraame. Oromoo isin eegaa jiruuf abdii kennuun dandeessu yoom deebi'ee sagantaan keessan qilleensarra oola? Egaa nuti innaa jalqabnu akkuma hin jedhe wanti kun dhalachuu malaa jenneetti yaanneerra. Dhalatus garuu nuti pilaana baafnee yoo kun dhalate akkas goona yoo kun dhalate akkas goona jennee kanarra keenya jira yaadaan jechaadha. Ammas isuma irratti hojjechaa jirra. Nuti wanti kun innaa dhalatu hamilee nuuf kennee nu jajjabeesse hojii irratti immoo akka kana waan caala akka hojjennu nu godhe malee nuti waan naannee mitiif waanuma eegne sida ta'eef jechaadha. So sabni keenyas akkasumatti hamilee akkan kun asiin dhaabbata jedhanii wanti kun isaan mudate hin dhaabu jedhee akka shakkii ofirraa hin qabne nuti deebinee dhuma dhufna. Waanan jechuu hin dandeenye garuu egaa guyyaa akkasiitii sa'aatii akkasiitti jechuu hin dandeenyu maaliif sababa adda addaatiin murteessaan nu qofa osoo hin ta'in warra tajaajila kana nu kennanis isaaniif involvii waan godhuuf jechaadha. Garuu dhiyoo kanatti hin ibsina maalirra akka jirus karaa kamiin akka nu ilaaluu danda'anis. Garuu sabni keenya abdii akka hin kutanne akka isaan bira qaqqabnu isaanitti immoo barbaanna kabajaan beeksisuu barbaanna. Obbo Girmaa Taaddasee, Executive Director Oromoo Media Network, gaaffii raadiyoon Afuura Biyyaa isinii dhiyeessiteef deebii nuu kennuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo Afuura Biyyaatiin hedduu galatoomaa isiniin jedhaa fayyaa ta'aa.
Booda laafuu carraa kana waan naatiin ta'eef hedduu godhatu. Gabatiki irrinchisu yadeesse dhaggeeffadhi barreeffadhu waan odeeffasinisu mageesse. Gabatiki irrinchisu yadeesse dhaggeeffadhi barreeffadhu waan odeeffasinisu mageesse. Mukarbaa gaaddisa boobee muratteere isammaa gaabbita boodee bufatteere. Mukarbaa gaaddisa bajjii hin jiguure isammaa gaabbita lakkiisi ni guure. Sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Oromiyaa keessa qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Wallaggarra laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Amboo keessa laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Finfinnee laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Adaamarra laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Harargeessa laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Booranaarra laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Jimma keessa laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Arsii keessa laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Baalerratti laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Kamiseessi laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Illuu keessa laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Illuu keessa laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Salaaleessi laalaan qeerroon sitti marse arraan sirraa mura seeruun gamaddalee. Jechuun safumaaf si ta'e yoo feete qamadee damuu damma miti bookoo jala jiisaa jira. Eenyutu walirraa hafa gaafa lammummaa? Jabnuu jagna miti dhiiroo sagalchiisaa jira. As keessa deebiti gumaan haalolee. Sobookoo fardi kooraa rigee. Dhaggeeffattoota keenyaa kun raadiyoo Afuura Biyyaati. Sagantaan keenyaa itti fufa. Sagantaa keenya yeroo hundumaa akkasin hin dabarreef youtube.com irra deemuudhaan chaanalii keenyatti subscribe yoo gootan akka gaariitti nu hordofuu dandeessu. Maqaan chaanala keenyaa Afuura Biyyaa jedhama. Kanatti aansuudhaan immoo qabsoo nyaata lagachuu dargaggoota Minneapolis ilaalchisee gaaffiif deebii dargaggoo Eda'oo Dawwaanoo waliin goonetu isin dhaggeeffachiisna. Eda'oon dargaggootni kun midhaan lagachuu maaliif akka filatan nutti himuudhaan gaaffiif deebii keenyaa nu jalqaba. Akkuma beekamu hawaasni Oromoo magaalaa rakkoo yeroo dheeraatiif hiriira adda addaa godhaa ture. Galiin irraa arganne immoo ganama malallee quubsaa hin turre. Kanaafuu yeroo kanatti dhageettii guddaa argachuudhaaf akkasumas immoo bu'aa guddaa buusuudhaaf tooftaa addaatiin lagachuu nyaataa irratti xiyyeeffannee nyaata kana dhiisanii deebitanii addunyaan dhageettii warri bulchiinsa magaalaa kennaa fi humna dhagahanii akkasumas immoo sagantaa akka dubbiin amma deemaa hundi jabaa akka ta'e ibsuudhaa fi adeemsa nyaata lagachuu irratti xiyyeeffannee itti bobba'anii jira. Mee kaayyoon yookiin galii nyaata lagachuu kun maal ture? Maaliif nyaata lagachuun barbaachise? Mee galiin isaa yookiin kaayyoon nyaata lagachuu Oromoota yookiin dargaggoota milisootaa dabalatee ta'e kun maalirratti xiyyeeffate? Xiyyeeffannaan yeroo hedduu akkuma beekamu sagalee mormii hin dhageessisnaa. Sagalee mormii dhageessisna immoo deebiin argamu iddoo hin jiru. Yeroo ammaa maal goone mormii eegaa hawaasni guutuun yoo ba'ee mormii isaa dhageesseen booda haga furmaanni tokko nu dhufutti bulchiinsa magaalaarraa senatoroota irraa bakka bu'oota magaalaa naannoo adda addaa irraa haga furmaanni tokko nu deebi'utti nyaata akka nyaanne irratti walii galle. Maaliif hoomo nyaata lagannee teennee hoomo ala bunne hoomo kanneetiin waan kana dhimmu keenya gidduu muddisne hatattama akka deebiin kennan hatattama hojjetu yeroodhaan akka deebi'u irratti akka dhiibbaa hojjennee waan amanneef tarkaanfii nyaata lagachuuf ala bu'u irratti hundoofnee waan kana akka fiixaan bahu goone jecha. Mee bakki nyaata lagachuu kun yookiin hunger strike kun itti ta'e eessatti ta'e nutti himuu dandeessaa? Hiriirri guyyaa gaafa Mee 9 eegalamateen booda
achuma fuuluma dura state capital ka ta'e state capital Misooraa afot ta'e kuni isteerirratti dirree badhaa irratti ta'e achumatti eegallee achumarratti taa'aatiin dubbee nyaata malee nama daddaa goonee actually wanni bu'aan adeemsifama irraa nu bu'ee dargaggoonni namoonni hawaasaa akka dhimmoota Oromoo waa'ee Agadaa akka marii hoonu carraa nu kenne iyyuu garuu laftee jiraawwatan kaapitaalii isteerii jecha isteerii namni hojisee irratti lafa maratti ta'e jecha achumatti qubannee achumatti taa'aa bulle achumatti maasaa bulle soo wanni dunu alas ta'e. Hedduun keessan egaati akkuma beekamu dargaggoota baay'een keessan immoo hojii qabdu isaan kaan immoo barattoota rakkina isinitti uumne hojii irratti yookiin barnoota irratti. Dhugaadha wanni akkanaa mul'achuu hin danda'a haa ta'u malee namni tokkoyyuu jiruu isaa sadarkaa yookiin muuxannoo qabnu irratti hundoofneetiin wanni amma deemaa ilmaan Oromoo horasaa xaafoo dhaabbatanii ittiin falmatanii guyyaa tokko boqonnaa bakkeeshee ta'ee eeyyamaan ta'ee hojii kennarraa oolloo yookiin ammoo chaansii fanneetiin waan kanarratti akka jabaanneetiin irratti hirmaannu fedhannoon kennaa. Jechuun maali namoonni adda addaa warreen jiru osoo itti kennamaa jiru hojii isaa dhiisanii dhufanii jiranii kan ammoo bakkeeshee nama fudhataatiin irratti hirmaanan jecha. Baay'ee gaariidha. Bu'aa isin kanarraati Oromoodhaaf argamsiistanii guddaadha. Oromoon guutummaa addunyaarra jiru kanarraati maal barata? Ati hoo dhaamsa ati Oromoodhaaf qabdu yookiin dabarsuu barbaaddu jiraa? Du'aanii wanni Oromoo kanarraa barachuu tokko maali? Hoo waan tokko bayeetiif falmatu haada deemee tokko irratti akka samiirraan deemee hiree tokko boosun ta'ee biyya ba'anii sagalee waan deemaa jiru irratti baasu alatti gaafii gaafatan haga deebii argatanitti karaa maxxan daa'imman iyyuu akka carraaqan irraa lafa jedhee yaada. Akkuma nu goone hiriira nagaa baanee sagalee keenya mormii keenya sagalee ittiin booda immoo warroota hoggantoota magaalaa keenyarraa deebii isaa arganne jecha. Kumaan isaa gaafa callaa miti jechuun miti deebii irraallee alattanatti akka dhufu irratti qabsaa'u jecha. Dhaamsi ani uummataaf qabu waan tokko maali? Akkuma amma guyyaa sagal hiriirri guutummaa guutuu addunyaa irratti ilmaan Oromoo bakka jiran maraa hiriiratan kana wal faana deemuun sagalee guddaadhama. Wal faana deemuun ijaarrii fi yaada addaa fida. Akkasumas immoo tokkummaa uumu. Gama kennaanii namoonni handasaraa keessatti nyaata sagachuu irratti hirmaanne ijoolleen hedduun waliin beekan tureyyuu garuu bultii guyyaa sadii haadha bulleessu guyyaa afuraffaa ganama wajjin dabarsan irratti hariiroo addaa uumanne wal baranne eenyummaa kenna wal madaalle hagam tokko akka biyyaa birman hagam tokko akka walii gubu hagam tokko miidhaan bartoota ilmaan Oromoo ragaa jiru akka hundi kennaa miidhaatti hunda kennaa ta'e walirraa baranne yaada wal geeddarre hiriirri ragaa kuni namoota waliin beekne walishidha. Namoota ilaalcha siyaasaa adda addaatiif yaada adda addaatiif namoonni walirraa fagaatan hunduu walitti hiriirri gochanii jedhee hiriirri kuni. Warri ana bule immoo warri beelaaf miidhe immoo dhugamattuu namoota akka Oromoo quuftayani fi yaada Oromoo akkana akka walii qaban walirraa baranne jechaadha. Bu'aan nama qabaatu tokko sagalee barattoota biyyarraa midhaan ragaa jiru wal barsiifne lammaffaa immoo hoo wal qabanna nagaa akka furmaan dhufne hoo wal dhageenya nagaa akka furmaan jiru dhufne wal dhagaa'uuniif wal jala deemuuniif wal hubachuun akka bu'uura furmaata akka ta'e walirraa baranne. Kanaafuu uummata Oromoo maali waan gurratti yaada dhuunfaa dhiyeesseetiin yaada waliigalaa biyyaa national cause national interest irratti akka wali dhufee marii godhatuu fi yaada tokko wal geeddaree jedhee hoo hubate akka tokkummaa ijaaratu akka wal hubatu carraa kenna jecha. Dabalata ammaani uummanni Oromoo
yeroo ammaa kanatti gammakeetiin guyyaa gaafa meesha gadi yeroo naamfisa tokkummaa ilmaan Oromoo biyyoota maraambisa. Maaliif wanni deemaa jiru kun waan uummata keenya miidhaa jiru. Wanni deemaa jiru kun gaagama guddaa qaba. Gaagama seenaa, gaagama dinagdee qubsuma uummata Oromoo lafoota Oromiyaa. Qubsuma Oromiyaa irratti guddaa waan homtu guddaa ta'ee fi uummanni Oromoo bakka hundattuu birmadeetiin akka socho'u waan godhachaa wanni kun. Kanaafiyyuu uummanni wal faana deemuun isa dhaga'uun baay'ee barbaachisaadha. Kana uummanni Oromoo irraa barachuu qaba. Kun wanni haaraan miti haa ta'u iyyuu malee ammaan booda jabaannee wal faana hundeenni fakkeenyafamma akkuma magaalaan keenya Minneapolis Angassaas irratti xiyyeeffatee qabsaa ture. Osoo magaalonni Oromoo biyyarraan kanarratti hirmaatanii hagam takka akka bu'aan guddaa dhufuu danda'a. Isaan jedhu keessa bulchee amsuur saba Oromoo keessa deegaanii kun ta'aa yaaddu fakkaatee yaada. Maaliif akkuma Oromoo gachaa goone osoo dargaggoonni magaalaa biraallee osoo nufaana ta'anii akkuma nuhoo dhaqaatti wal faana gooneeti wanna guddaa bu'aa guddaa fi'uu danda'a. So uummanni Oromoo wal jala deemuu qabaa, wal ga'uu qabaa, wanni Oromoo bu'aa bulchu biratti xiyyeeffannee wajjin dhaabbachuu qabna jedhu dabarsaaf. Obbo Iddoo Daawwannoo keessummaa keenya taatee dhiyaachuudhaan gaaffii keenyaaf deebii nuu kennuu keetiif guddaa si galatooffanna. Nagaatti. Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya har'aa kanuma. Waa'ee qophii keenyaa yaada yookaanis gaaffii yoo qabaattan karaa iimeelii keenya contact@saifanabalbal.com jedhaatiin qunnama. Fuulli intarneetaa keenya www.saifanabalbal.com jedhama. Nu daawwadhaa. Akkasumas Facebook irratti raadiyoo Afuura Biyyaa jettanii yoo nu barbaaddan nu argitu. Torbee qophii biraatiin hamma wal agarrutti torban gaarii isinii hawwinaa gaariitti.